Waajjirri barnootaa magaalaa Shaggar konfireensii gumii tiraansformeeshinii misooma barnootaa lammaffaa kutaa magaalaa laga Xaafoo laga Daaritti adeemsise. Konfireensii kanarratti bakka bu'oonni manneen barnootaa magaalaa Shaggar sadarkaa pireezidaantii itti aanaa naannoo Oromiyaatti kantiibaa magaalaa Shaggar Dr. Tashoomaa Addunyaa dabalate. Aangawoonni magaalaa Shaggarii fi qooda fudhattoonni kan argaman yoo ta'u, dhimmoota qulqullina barnootaa mirkaneessan ciminoota bara darbee fi xiyyeeffannoo bara 2017 irratti gabaasni dhiyaate irratti mari'atameera. Kantiibaan magaalaa Shaggar Dr. Tashoomaa Addunyaa qulqullinni barnootaa dhuma waan qabu miti. Kanaaf yeroo hunda dhimma xiyyeeffannoo barbaadu jedhan. Uumama ta'e education quality uuman qabu is natural. Waa'ee barnoota yoo dubbannu we have access for education, we have quality of education. Mee ijoollee haaraa umni maaliif hin duunu? Ijoollee nu caala oomishni maaliif hin duunu? Ijoolleef yaadurra why we are more individualistic. Individualistic maaliif taana baay'ee. Kanaaf waan kanarratti xiqqoo sirriitti yaadnee mari'achuu qabna jechuudha. Qulqullina barnootaa mirkaneessuuf bulchiinsa mana barnootaa fi barsiisota irratti cimsinee hojjechuu qabna. Kanaaf ammoo mootummaan deeggarsa isaa cimsee kan itti fufu ta'uu kaasaniiru. Bulchiinsa mana barnootaa fi bulchiinsa barsiisota irratti hojjechuun nurra eegama jechuudha. Kana caala. Isa qofaa miti kan gumii tiraansformeeshinii oolanii isiniif kaaseera. Isa cimsinee itti deemuu qabna. Wanta dogoggoraan kan hojjetame yoo ta'e kan laallu akkam hojjetu ta'e hirmaannaa uummata keenyaa haala addaatiin cimsuu qabna jechuudha. Sadarkaa kanatti akka magaalaa keenyaatti nu kan barbaachisu hunda deeggarraa kan jiru yaada kaasuufi. Kantiibaatti aanaa fi qindeessaan kilaastira qonnaa fi misoomaa bulchiinsa magaalaa Shaggar obbo Girmaa Hayiluu akka magaalaa Shaggaritti gama barnootaan hojiiwwan jajjabeessan hojjetamu yeroon barnootaan ala biyya hoogganuun hin danda'amu. Kanaaf mootummaan baajata guddaa ramaduun qulqullina barnootaa irratti hojjetaa jiraachuu jirani. Galteewwan hunda fayyadamuun qabxii barataa fooyyessuu keessatti wanti guddaa waan eeggatuuf qooda fudhattoonni tuumsa barbaachisu akka taasisan naamaniiru. Sochiin hoggansi uummata sochoosuudhaan barnoota keessatti hojjetame waan guddaa waan ta'eef hojiin kun bara kanas cimee itti fufuutu irra jiraata kan jedhu qaba. Manneen barnootaa ijaarree kitaaba dhiyeessinee nyaata dhiyeessinee guduuffan isaa qabxii barataati. Kanaa yoo laallu garuu ammas bara kana kan bara darbee caalaa dhumarra qabxiin isaa kan beekamu ta'ee fooyya'insi tokko tokkoon mul'achuudhaaf ooyaales ammas hojii guddaatu hojjechuun irra jiraata. Magaalli Shaggar barnoota irratti baagloogii guddaa qaba. Nu warree hoggansa taane barnoota nu hogganne taanan hojii biraa hogganuun baay'ee nama rakkisa. Bu'aan barattootaa kan kutaa 6ffaaf kan 8ffaa kan 12ffaaf ifoomeera sirriitti analiisiin isaan dhiyaanne kan bara darbeerraa fooyyee ifin bara kanaaf galma qabanne wajjin yeroo laal hanqina guddaadha. Kanaaf ammas qulqullinni barnootaa keenya gumiin tiraansformeeshinii barnootaa sadarkaa barbaadamutti bu'aa qabeessaa akka hin taane agarsiisan jechaadha. Hoogganaan waajjira barnootaa magaalaa Shaggar obbo Firakiyyaa Kaasahuun seektarri barnootaa magaalaa Shaggar bara 2016 manneen barnootaa bu'uura boruu 56 ijaaruun itti barsiisuu qabxii barataa fooyyessuunis milkaa'ina gurguddaa galmeessiraa jedhan. Bara darbee manneen barnoota bu'uura boruu gara 72 jalqabsiifnee 56 xumuruudhaan hojii baruu barsiisuu keessatti jalqabsiifnee daa'imman carraa barnoota akka argachuu danda'an taasifameera. Isa qofatu hin ta'in ijaaruu qofatu hin ta'in mana barumsaatti ijoollee galchanii barsiisanii daa'imman sana madaaluun barbaachisaa ta'a. Waan madaalleen daa'imman irratti abdiitu jira jechuudha. Qabxii barataa kutaa 6ffaa kutaa 8ffaa even 12 kufaatima walii galee jiru keessatti akka Shaggaritti fooyyee akka ta'e ilaallee irra jechuudha. Bara 2017 manneen barnootaa dabalataa ijaaruu fi manneen kitaabaa dijitaalessuuf hojii akka eegalan dubbatan. Bifa addaatiin karoora qabanneerra fakkeenyumaaf yoo kaasne manneen barnoota bu'uura boruu bara kana 104 ijaaruuf karoorfannee jirra. Hamma odeeffannoo isinii kennu guyyaa har'aa kanatti 61 jalqabsiifneerra. Manneen barnootaa keenya istaandardii isaanii kan eeggatan. Istaandardii kan eeggatan jechuun ijaarsa qofatu hin ta'in daa'imman keessatti baratan mataasaa bu'a qabeessa akka ta'uu danda'an hojiin addatti isaan irratti hojjennu jira. Barsiisotaaf leenjiiwwan kennaman hin jiraatu. Hoggansa barnootaaf leenjiiwwan kennaman hin jiraatu. Dijitaal gochuudhaaf hojiiwwan dijitaal laayibrarii irratti hojjennu hin jiraata. Bara kanatti karoora addaa qabannee irrattis waliigallee irra jechuudha hojiiwwan kana. Waliigaluu qofatu hin ta'in gara hojiittis galameera jechuudha. Waa'ee barnoota irratti gaheen barsiisotaa iddoo olaanaa qaba. Gaheen barataa mataan isaa'u barsiisaa maatiin barataa isaa hordofa. Dabtarri isaa riiviyuu godha. Galgal qo'achiisa. Naamusi isa maal fakkaata? Qooda fudhattoonni konfiraansichaas wantoota fooyya'uu qaban irratti yaada isaanii kaasaniiru. Boordiidhaa fi ijaarsi
Negeri JRC PTA Parent Teachers Association. Bakat-bakat, gamtah mati barat tuan kau. Bakat-bakat tiga ru barat saya sinar macam sa. Barat saya kata li. Bayi gari. Barat saya ni sufi sahaja aduk batu. Bersih saya ni sana kesa ira gamtah mati kesa. Walam bersih sotas wanjuru. Karena funeral meeting saat tu ega me. Kawal fakat tu tu te. Karena rezala wa buah gudja fidurin dengi barat ufut. Mandinu mana? Ifa puru jenne ban keji kabiaga wano jiburatti bersisot adda ramade benefiti adda kenne ufola api adda gude buana kabu wajat akana challenge kana ogadu hufi akarat wajatte nadara sinje chobar bada kajar sabiyati tigalatoma kanandura Ninda saat ini adalah beri kuasa di kafalur angkang ke kambek kamp magalah infinite. Aragaru magali syakgaris bersisu tasaatif karshi kuasa di nikafal. Thank you galata kabtu bersisa birais ummat birais nama fahy demitu bekawan teb galata gudda kabtu. Darbe garu mal tu jiramas jaron ninargan ni warri mana kabtu lafa kabtu ameni yosanita debafaman. Orang ni cakap yoga kesinu, ambat kasihagar kesat terakat curan dau, nama mana angkam ni, nama lafan angkam ni wantai. Ye rosanit bercisa ke nyarka, karshi gajana dam arka guratani, lafa mautumma rafuratan, beke saatau walale saatau, lafa furate rame galmaya atau mana? Guru-guru arka sa rafite rakum kote bula ke inya bercisa arka zlafti mana jirinjan juru. Maratis wajralle bernota manne bernota motumma fi dunfa kasmas barsisodni gamtamati barata fi koda furattoni magala shagaritirawi hoji bernota ke setti hoji olana galmesani fi de garsata sanif bekan bekamti fi badasni kenamera